Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa keessanii fayyaarra jirtu baga jiraatan jecha meerraan tana seenaa gabaabduu dursuun beey waliin haa ilaallu. Akkuma filmii Kurulus Orhaan irratti mul'ate dursuun beehii obboleessa Demirhan Banii Qaraasii jechuudha. Dursuun beehii seenaan dursuun beehii hedduu tokko seenaa doola Usmaaniyyaatiin hedduu tokko wal keessa jirti. Yani hedduu tokko walitti hidhata qabdi jechuudha doola Usmaaniyyaatiin. Dursuun beehii abbaan isaa bara 1328 du'e. Gaafa abbaan isaa du'u isaaf obboleessaa Demirhan Behiitu jira. Isaan kun aangoo irratti wal dhabdee guddaa isaa jidduutti uumamte. Wal dhabdee kanaan Demirhan injifatee aangoo qabate. Injifatu osoo lolaan hin ta'in humna guddaa qaba Demirhan waraana qaba. Kanaan injifate. Ammoo hawaasni hedduu tokko dursuun jaalatan. Dursuun nama beekumsaan illee isa caalu nama rahamata qabu. Nama akka aalima yaani nama jabaadha. Nama beekumsaan jabaate isaan hundarra. Hawaasni hedduu tokko isa jaalata. Garuu obboleessaa humna qaba waan ta'eef yeroo sanitti yeroo humni nama barbaachistu humna gaafii jennu humna seefii osoo hin taane humna waraana qaba. Hordoftoota hedduu qaba. Kanaa wajjin ammallee nama rahamata hin qabne nama hedduu gara jabeessa jechuudha. Kana namoonni hedduus du'ateeti isa mubaayaa godhee jechuudha. Isaaniin inni aangoo qabate. Gaafa inni aangoo qabatu obboleessaa dursun beeyi hi baqate achirraa. Achi baqateeti karaa Sultaan Orhaan baqate. Egaa Sultaan Orhaan Bursaa baqatee booda Sultaan Orhaan tajaajilaa ture jechuudha Bursaa keessatti. Bara 1328 irraa eegalee haga bara 1345tti Sultaan Orhaan gorsaa isaa ta'ee waziira isaa ta'ee jechuudha. Tajaajilaa ture. Nama beekamaa ture. Doola Somaaliyaa keessatti nama jabaadha ture. Akkasitti Sultaan Orhaan tajaajilaa ture jechuudha. Waggaa 15 ol Sultaan Orhaan tajaajilaa ture. Kanaan namoonni Banii Qaraasii keessatti argaman irra hedduun karaa Sultaan Orhaan waraqaa barreessaa turan. Akka dursuun dhaqee isaan bulchu. Isaan hundinuu akka Sultaan Orhaaniif amanamaa ta'anii doolaa isaa jalatti dursuun dhaqee isa bulchuuf waraqaa barreessaa turan. Ajajoonni waraana Demirhaan kan ta'an hedduun jechuudha. Namoonni hedduun zulmii Demirhaan kana sodaataniiti kana jibbaniiti dursuun duraan waan jaalataniif waraqaa barreessaa turan namoonni hedduun. Kanaan Sultaan Orhaan bara 1345 waraana fudhatee dursuun bee fudhatee yaani dursuun aangoo Banii Qaraasii irratti akka dursuun aangoo qabatuuf Banii Qaraasii seenan. Banii Qaraasii gaafa seenan Demirhaan baqatee qallaa tokko seene jechuudha. Magaalaa takka qallaa gaafa jedhan akkuma filmii irratti yeroo hedduu mul'atu qallaa jedhanii masaraa wayii takka seenanii achitti ficcufan. Qallaa san gaafa seenu achi keessatti Orhaan marse. Gaafa Orhaan marsu obboleessa dursuun beekuun hedduu tokko dhiinii obboleessallee sababa isaatiin akka gadi naqamu waan hin feeneef Sultaan Orhaaniin dhagatiin akka inni harka kannatu goosisaa yaani karaa sulhiitiin sullii yaaniin kana karaa waliigalteetiin akka inni harka kannatu goosise jechuudhaan qobaa isaas waraana tokko hin fudhatiin deeme karaanii fi masaraa san deeme. Gaafa masaraa san dura dhaqu inni sira obboleessaa kana haasoo nagaatiin waliigaltee goosisee akka inni harka kannatu godhuu barbaade jechuudha. Kanaan ammoo obboleessaa waraana itti ejee xiyyaadhaan achi gubbaa dhahanii ulaa san duratti du'ee jechuudha dursuun beeyi. Seenaan isaa hedduu garlee nama nyaatti garuu seenaan duutii isaa hedduu tokko doolaa Usmaaniyyaatiif karaa guddaa saayite jechuudha. Sababa san Orhaan hedduu tokko gaddii guddaan itti dhagamee aariin guddaan itti dhagamte gumaa isallee baasuuf jecha magaalaa san marsee akkasuma Demirhaan Bey harka kannachiisee jechuudha. Achirraa Banii Qaraasii wanni jedhamu achi booda akka seenatti haftee jechuudha. Achi booda harka kannatanii achi booda seenuma taate Banii Qaraasii jechuun doolaa Usmaaniyyatti makamte. Kuni doolaa Usmaaniyyaatiif milkii guddaa ta'e. Doolaan Usmaaniyyaa akka achi gara Awurooppaa bal'ataniif sababa kanatu ta'e jechuudha. Achiin Banii Qaraasiin tun galaana walirratti hidhatti galaana jechuudha. Galaana hidhatti isaan irra guddaa hojiin isaanii guddaan galaana kan hojjetan. Demirhaan akkuma gaafa dura filmii irratti mul'atu warra galaana irraa akka inni mul'atte agartanii hojiin isaanii guddaan galaana irraa walirratti hidhata qabdi jechuudha. Aangoo guddoo qaban galaana kana irratti. Kanaan ammoo sababa guddaa ta'uudhaan akka waraanni Somaaliyaa gara Awurooppaadhaa deemu hedduutu akka sababa ta'eef jechuudha. Karaa Galiboolii seenuudhaaf illee gaafa bara Orhaan keessa ajaja Ibraanos Beetii fi Suleyman Baashaa ilma Orhaniin waraanni Usmaaniyyaa Galiboolii gaafa inni seenus. Yaani karaa kun walumaa galatti babal'ina Usmaaniyyaatiif karaa guddaa saaqee jechuudha. Banii Qaraasiin walumaa galatti duutii dursun. Duutii dursun hedduu tokko gadda guddaa Sultaan Orhaanii fi nama isa jaalatuu fi hawaasa isaatiif taate garuu gaddii isaanii kun karaa tokkotti illee milkitti akka waan fassarameeti yaani gunii fi wanteenu babal'ina inni sababaa ta'uutiin sababaa du'a isaatiin waraanni Usmaaniyyaa karaa san babal'achuudhaan yaani gaafa silaa kan inni aangoo qabatee illee. Kun numa danda'ama. Dursun Beey nama Orhaaniif amanamaara ture. Aangoo yoo qabatellee amantummaa inni Orhaaniif qabu nama gadi dhiisuu miti jechuudha walumaa galatti. Ammoo isa jaalala isaatii fi tahaliimeedha. Kana waan seenaa irratti agarree miti. Seenaa irratti akkasi bal'inaan hin jiru. Garuu Maam Buzdaag fidee jira fiilmii irratti. Allahu alam tanii fi sanii jechuudha. Yoo inni dhuguma kan jiraatu taate, waggaa 15, waggaa 17 inni Orhaan tajaajilaa ture kana keessatti aruuza illee godhachuu danda'a jechuudha, yoo seenaa sun seenaa dhugaa irra kan jiraattu taate. Tasanii isaan maal beekaa waan fiilmiidhaa jechuudha. Seenaa qulqulluu waan Haliimaa waan ta'e nagarin. Haliimaan taniif haadha Usmaan obboleettii haadha manaa Artagrol malee Haliimaa waan jedhaman agarree jechuudha booda. Gara boodaa kana yoo dhufte jechi. Kanaafuu seenaan Dursun seenaa gaddisiisaadha. Gama tokkoon illee milkii duula Usmaaniyyaa dirqabaattee Dursun jechuun walumaa galatti nama amanamaadha ture. Nama amanamaa Usmaaniyyaa qofaaf osoo hin taane uummata Islaamaa guutuudhaaf, Turkii guutuudhaaf jechuudha. Biyyuma isaatiif guutuuf amanamaadha ture jechuudha. Kaayyoon isaa guddaan aangoo qabachuu, obboleessaa kan aangoo irraa buusee aangoo qabachuu hin turre. Kaayyoon isaa guddaa tokkummaa Turkii ture. Tokkummaa obbolummaa ture. Tokkummaa obboleeyyan Muslimaa ture jechuudha kaayyoon isaa guddaan. Filmii kanatti hangi tokko ni mul'ata, hangi tokko illee itti ida'ama taatu. Amma akka asirra mul'ataa jirutti abbaan isaanii tun duunee gaafa kutaa 22ffaa irratti qaban abbaan isaanii fi haa adaba yaanii gantummaa isaatiif abbaan kiyya malee anti akkaan ajjeesa obboleessaa hin taane, dhiigni kiyya akka dhiiga obboleessaa hin laaqamne hin fadhu jeeti erge. Kana jechuun abbaan isaanii walumaa galatti hin duune jechuudha. Seenaan isaa ganaa haftee yoo asirratti waan fiilmii irratti hojjetamu rabbi beeka, isaan warra hojjetu kanaaf beeka. Kanatti haasuudhaan ilaalla gaa waan ta'u, waan ganaa dhufu ta'u Allahu alam, waliin ilaalla inshaallah. YouTube keenyallee subscribe godhadhaa, Facebook keenyallee nu hordofaa isin jenna. Seenaa gabaabduu kana kana gaafa isin maxxansuudhaaf. As keessatti amma dogoggora gartan commentii alatti barreessa. Dhuftanii commentii alatti dhuftanii ashaangulatti qofa barreessitanii hin deebina. Ashaangulatti qofa darbitanii hin deebinaadha. Yaada keessan ibsadha. Yooniif nu jabeessu taatullee nu jabeessaa isin jenna. Inshaallah maasala.